Akkam jirtu fayyaa jirtu saba koo saban jaalladhu saba qulqulluu faarri keechan akkami walii bultiin akkamii naguma hoggaa eegganneeti isinitti deebi'ee dhiifama isinirraa baduu kootee fi waan hundaafuyyuu yeroon waatu jira waan ta'uu jiru kana laalitananii waanuma tokko dubbachuudhaaf deebi'ee waan baay'ee argine mee hamma namni xiqqoo dhufutti waa dhaggeeffanna walii waa dhaggeeffanna. Dhiichisa obboleessa keenya isa darbee kana daadhii galaan kana dhaggeeffanname.
Gaaddisa goraa buqqisi moraa jedhe daadhii galaanee rabbi lubbuu isaa fuula jaannata geechu. Akkam jirtu firoota koo saban jaalladhu, saba qulqulluu, saba jabaa, saba fayyaalessaa, saba waaqayyo jaallatu, saballee jaallatu, saba dhugaadhaaf deemu, saba dhugaadhaan immooyyuu waa hundumaayyuu argatu. Dhugaan Oromoodhaa hin awwaalamtu. Dhugaan galma geechi. Oromoon durumaayyuu yoggaa jettu dhugaan ilma waaqatii jetti. Egaa yoggaa waa dubbatu warri keenya mammaaka jaallata Oromoon maaliif waan himanu han beekutu dhaggeeffata. Kan galuufut immooyyuu dhugaa sanii deemetu argata. Hoggaa darbee waa'ee Minilik kaase tanani Minilikiin booda akkam godhee akkatti soddaa isaa galaafate dubbadhe. Namoonni yoo viidiyoo kiyya kan hoggaa darbee duuba deemtanii ilaaltani argachuu dandeechani. Minilik Oromoo kan ittiin qabatee nama keenya qabateeti. Gobanaa daaccee baateeti. Akkasumas hamma baroota amma keessa jirru, hamma hoggaanu keessa jirru jaarraa 21ffaa kanatti Oromoon diinota isaatiin miti mo'amee qabameetoo hidhamee sakaalamee dhaanamaa reebamaa ogeessa isaa itti dhabaa kan as ga'e. Oromoon Oromoodhaan akkuma haaduuni haaduu qartu numa waliin kolaasaa turan. Warroonni nu beeknu ogeeyyiidha jenneetu kan laallu hundi isaanii garagalanii saba isaaniitiif kan hojjetan saboota xiqqoodha dammaqoo kan ta'ani garuu duubatti inuma dhabamsiifan. Oromoo waa lamatu qabeetoo jira. Tokko addunyaan sodaa uummata keenyarraa wanna qabduuf qabdi. Waan nu qabnutu waan qaaliidha. Wanni nu qabnu maalinni addunyaan tun wanni hin qabne wanni Oromoon qabdu maali isheen yookiin ilmaan kuush han qaban maalin Agawos, Qemmaatis, Sidaamaa wanti kuush taate hundumtuyyuu karoora tokko qabdi. Gadaa. Gadaan addunyaa kanarratti hoggaa dhufeetu mallattaa'ee dhugaadhaan beekamee ittiin hojjetamuu eegale. Warri irsaasaa fi qawwee gurguranii jalaa bushaa
waan baay'eetu harka isaaniitii fashala. Fulaan itti gurgurantu dhabama, nagaatu addunyaa irratti uumama, seera dhugaatituyyuu lafa kanarratti mul'ata. Kanarraa kan ka'e warreen alaa ogeeyyii jedhamanii warri beekanii warri tokkoffaa addunyaa irratti tokkoffaa jedhamanii ilaalan kun saamichi Afrikaa deemanii saamanii Afrikaa wal ficcisiisaa meeshaa dhumaa ittiin gurguratan kun isaan jalaa fashala. Isa saniif uummanni keenya dammaquu qaba. Oromoon dammaquu qabdi. Warri mootummaa keessa jirtanis kun maal taa'ee haa xibaaran jedhina. Gara galaati of laalaa wadha. Waanin ani haasa'u waanin amma jedhu kuni deematii galmee adda addaa keessa kitaabota adda addaa keessa deematii dubbisa. Saniin booda hin argattu. Yoggaa ilaaltan booda dubbii kootitti asnatti deebi'aan halli naqeeqaa. Waan feetan anaanis jedha. Dhugaan dhugaadhaa. Awwaalattee boolla seentee hinaftu gaaf tokko mul'atte. Gaafa ishiin mul'atte garuu hundumti keenya gaabbutti jirra. Hundumti keenyaa waan dabarsine booda garagallee tolaallee eega darbee booda akka waraabichi darbee sareen duttee san taana. Yaa saba koo dammaqaa. Yeroo ammaa kanarratti wanti naannoo mootummaa Amaaratitti ta'e kuni haalli ittiin deemu haala laayyoo isinitti fakkaatina. Abiyyi odoon hubatin saba isaa dhiisee saba biraa kunuunfachuudhaaf deemaa ture. Of tuffate, of donate. Nama of donate oomuun waan godhanii jiran maanaayya. Waa tokko illee wanni godhanii jiran maaliifi nyaabni nyaabuma ergaa kanaan dabarsaa fi warra OPDOtiin nagaan ergaa koo halaalan irra caalaa laaluun kan irra jiru tokko taayyee fa'a. Taayyee danda'a. Addisuu Araggaa Shimallis faanti waan kana halaalan kennaafi. Hubadhaa jedhin isinii itti gaafatamummaa seenaa jalaan baane keessa lixxanii boolaallayyaan taane keessa lixxanii jedhaani itti naa himaa kan haadha gaani naagaanii halaalanii. Maaliifi uummata Oromoo tuffatanii tuffii isaan miidiyaa kanarratti baaniitu waan isaan barreessan irraa kan ka'e kunoo amma kuni nu gahe. Odoo argatanii ajjeesan gurbaa kanas Abiyyis akkuma beektu hamma feeteyyuu taatu dhiigni dhiigaan biffaa odoo inni waa ta'e hin arra. Nama keenya maaliifi nullee qolu nullee waan fe'e godhu ijoollee keenyallee duguuguu garuu foonuma inuma nu marara. Isaantu dhimma keenya hin qabne malee nu dhimma isaanii qabna. Isaantu yaada nuuf hin qabne malee nu isaaniif hin yaadna. Isaantu mararfannaa nuuf hin qabne malee isaan nu mararu kan keenya. Waan isaan irratti ta'e Oromoo guutuu irratti akka ta'e itti ilaala kan laalu. Hubannaa odoo qabaatanii silaa isaan waraana adda bilisummaa woboo hiikkachiisuudhaaf halkanii guyya asiif achi faca'an. Kal'oo raasanii asiif achi fiigan silaa odoo beekanii. Hin hidhachiisan malee. Kurmuu ofii jabeechan malee silaa mana ofii qixa keessa gadi lubbisan. Isaani of balleessaa akka jiran quban qaban. Abbaan quban qabu sareen kun quba fixxee Oromoo. Jarri kun yoo kan galuuf ta'e haa galuuf kanaan booda of halaalan. Fuulli isaanii gurraachee arguun barbaannu nuyi. Walaa biyyi ta'ee walaa kan ta'e. Isaan hin hambifne waan baay'ee nu godhaniitu jiru. Maatii keenya meeqatamtu qaxalee meeqatu cabcabe balaa isaaniitirraa kan ta'e. Meeqamtuyyuu mana hidhaatitti raammayee isaanirraa kan ka'e. Amma ammaatitti gadi hin dhiibne beektu. Kumaatamaan hidhamee jira Harargee keessatti yeroo ammaa kanatti. Yeroo amma dubbadhaa jiru kanatti kumaatamaan hidhamee jira. Waajjira adda bilisummaa hin bananii dhaqanii cufan. Achi immoo ogeessa gurbaa ogeessa kee yeroo ati qabdee hiitu diinni garaa gammada.
ati garuu of hin beektu. Baay'ee qabna. Garaa diinaa gammachiiftanii mee bakka isin dhaqxan argina abboo. Kan wal awwaalu silaanuma beektu obboleeyya. Kan walitti aanuuma. Yaa warra xiiqii qabateetu deemu immoo yaa warra dhaaba adda bilisummaa keechaa bahe. Waan amma isin godhaatoo jirtan yeroo ilaallu waan amma isin asii achi deemtaniitu irra caalaa warri yaa ODF magan waaqa keechan ijoollee maal taatan sila. Leencoo baatii maal taate obboleessu maal taate. Dhuguma summii wayii isin waraanan moo dhuguma ofumaaf waan taatan akkas taatanii facaatanii maal jechaa turtan duru. Kaayyoon keessan hammootan aayidaa. Namni leelchin kanuma. Nama dhibdu dhugaa waaqa. Namni akkanatti ilaalan miti yennuu. Baay'een garaan koo isinitti gadda. Wal beekna hunda keenyan akka gaariitti. Baay'ee isinitti gadda garaan koo. Oromoon baay'ee isinitti gadditeerti. Yaa OPDO dammaqa. Obbeekaa. Dhama horadhaa. Dhama. Ogummaa qabda sanitti dhimma ba'a. Gara biraan deemina iddoo biraan laalina. Isinuma akka jirtu furtuuni facaasaa waan gaarii. Abiyyi ideen gadda waa dubbachaa ture. Warra amantoota walitti qabeetooyi waanuma facaafne sana hammannaa jechaa ture. Dhuguma kun amma hammachaa jirta gurbaa. Waan jette sun hin hanqanne Abiyyi. Nusi fuulletti argiteerta si bira ga'ee jira. Kanaan boodas kan itti yaadee waan hundaa qajeelchuu danda'u suma. Suma. Dhiisi warra keenya hin tuttuqin. Hin tuttuqin gurbaa. Nu gaa tuttuqaanii nutti baay'ateetu jira. Hin tuqin haa ga'u. Kan darbeeyyuu si gaa waan darbe kan hojjette hojjaa darbetti Oromoo sirra ilaaluun barbaaddu handu irraa wanni argannu hin jiru beektu. Yoo wal qabaanne waliin jiraanne hanuma jirutu walirraa wal argata malee handu irraa wanni argannu hin jiru. Deemee jira. Kan naafee cabee cabaa isaa onnee isaa fayyisuu dandeenya. Kan jaamelleen laphee isaa ija isaa deebisuu dandeenya. Garuu kan du'e deebisuu hin dandeenye wanni goonu hin jiru. Yoo hubannoo qabaattanii too of laaltanii of madaaltanii jettanii kan nu caalu waliif nu caalu jiru kan wal nu ga'u jiru. Nu fira biraa hin qabnu wal qabna. Yoggaa wal qabne dhugumaan akkuma jedhamu sani haala gadaa keenyatti deebinee safuuf safeeffannaa qabnuun wal teenye gaaddisa keenya ijaarranne biyyattii teenya Oromiyaa hin ijaarra. Maqaa fonqolaa maqaa adiini nu moggaase Itoophiyaa kan jedhamtu san hin yaamamnu kanaan booda. Hin yaamamnu. Maqaa masaanuuti maqaa sun. Maqaa fonqolaati. Fuula gubataa. Ani natti fakkaatu meena laaltu gurraachummaa kiyya malee ni fuula gubataa miti. Ilma namaati. Sanuumuyyuu nama kaayyoo qabu, nama karoora qabu, nama addunyaadhaaf dhimma qabu. Addunyaadhaaf yaadu. Oromoon warra addunyaadhaaf yaadu. Malee miti. Uummata addunyaadhaaf yaadu. Warra amantii qabu. Amantii dhugaadha. Islaamas ta'e, kiristaanas ta'e, waaqeffataas ta'e, Oromoon warra dhugaa waaqatti amanudha. Hundi keessanuyyuu. Wal ulfeechee kan addunyaa kanarratti jiraatu kan akka saba kanaa hin jiru. Jaalala guddaa walii qabaatee waliin taa'ee dhugee nyaatee gammadee amantii hunda qabaateetu. Uummata dinqisiisaa kana taataniitu gadi hin deebiina. Jaalala dhugaadhaa walii qabdassan akkasumatti itti hafuuf. Kan wal yakkine waliin teenyee gaaddisa keenya jalatti hiikkanna akkuma tursan. Isinii galee hin hiikkanna homaa kan nu dhokku hin jiru. Nu kan ga'u hin jiru dhugaan isin hin jira. Homaa duubatti kan nu qabu hin jiru. Kun akka saba kanaa gaarii yoo hin jira.
Ani biyyoon ani jiru kana keessatti biyya argitee teekinooloojiidhaan yookiin ammayyummaadhaan beekamteedha. Garuu jaalala sin qabdu. Jiru yeroo Oromiyaa dhufee taayyeedhaan ol argee sin dubbisa jennaan of dhaabee dhiisee tanan biraa deema. Silaa ittaan himaa ture jittuu iyyuu taayyeedhaan. Hin kolfaa taayyeen. Biyyi addunyaan ammayyoo hin ta'e afaan biraa maaliif afaan gurbaa kan kee kan ga'u hin jiru taayyee. Hin jiru. Afaan Oromoodha Tanzaaniyaa keessatti naasan, Yugaandaa keessatti naasan, gurbaa Keeniyaa keessatti naasan, Sumaalee keessatti, Jibuutii keessatti afaan Amaaraan jiru gurbaa. Afaan ammayyaa'uu dhiisitti addunyaa tana bulchuu danda'udha afaan Oromoodha. Akkamitti afaan kee tuffatta? Dhaabbata tokko waan tokko wanni goota hin jirtan achitti walitti haramtanii taa'uun homaa isiniif hin godhu. Hojjedhaa. Harkaa qabdanii yeroo ammaa kana murteessatti lafa kaa'a. Baasaa baasa. Dhugumaan dhugaan hojjechuu barbaadan miti isin akka barbaadanitti fakkaate. Nama jala fiigina. Kan keessan ogeeyyan meeqa qabdu? Kumaatamaan hiitanii sakaaltanii walii teessisuu ijoolleen teessisuun isin ijoolleen ogeeyyii meeqatan hiitaniitu jirtu. Hin qaanoftanii qaanii horadha obboleeyyan koo. Ubbaraa wal jabeessa. Kormoo walii ta'a. Gaaddisa dhugaalaa walii ta'a dhugaan isin jedha. Wanni ala fiigdaniif isin hin jiru wanni nu barbaannu hin jiru beektu. Nuu waliif da'oo guddaadha. Nuuf walii gaaddisa guddaadha. Akkuma saba guddaatti sammuu guddoo qabna. Doktoroota, profeesaroota lafaa dhufa qaxalee taa'eetoo yoggaa inni walaloo walileessu asuma taa'ee yoggaa inni gadi baaseetu afaan isaa keessa dubbatu kan argitudha. Ogeeyyiin akkana kun jiru addunyaa guddaatti. Ofiin tuffatina. Isin hundaa oli malee namaa gadi miti. Namaa oli malee. Hirkattuu maaliif taatu yeroo hundaayyuu? Maali inni kan keechan wanni hiiksisaa kan namaa olii gadi fiigdan. Kanaaf hiriyoota koo, firoota koo, saba qulqulluu saba isin jaaladhu. Saba jaalala addunyaadhaaf qabu. Saba seera addunyaa kanaa seera waaqaaf lafaa beeku. Jabaadhaa. Ijji ifaan wal nama argu. Aaganuu haadha geechisu. Biyya keenyas saba keenyas nagaa godhu. Qabsoon adda bilisummaa Oromoo waraana woboodhaa hidhachiisa jabeessa cimsa. Gurmuu walii ta'a. Ofii keessaniifi kan yakkitanii nu isin yakka keessan isinii dhiifne jedhee Oromoon isin ilaalaa jira. Oromoon isin eegaa jira jabaa baasee isin ilaalaa jira. Uummata kanaa mufachiiftanii seenaa keessatti illee daba ammammaatti irratti hojjechaa kan jirtan kan hundumaayyuu uummata isinii dhiisu uummata darbee morma keenya kunoo akka qotiyyoodhaa qalaa isin jedhu kana dhiiftanii walii gadi shubbisuu abii dhiisi. Jarattiin hin qabdu. Uumaa waa tokko iyyuu nama keenyaaf takka iyyuu siif hin taatu gurbaa. Uumaa siif hin taatu obboleessa. Uumaa. Takka illee siif hin taatu jirti. Kanaaf saba keetitti dacha'ee lammii kee keessa jiraadhu keessa gangaladhu. Mana dasaasa qabdaa kan qabdu saniin kurfoo gaarii godhadhu. Ulaagaa guutuu kan dandeechu hoggaa hirkoo qabaatte gurbaa yookiin allayyaatti si gatti jarattiin sitti kolfiite achi garagaltee qabu. Maqaa kan duritti nu yaamtu saniin nu yaamti. Ammaayyuu eegalteerti situ nurratti fincaa'ufsisee garagalteetoo nu arrabsuu eegalte gaallaan jechuu jalqabde bira. Sirraa kan ka'e nu yarsite ofii yarattee ta'u. Ol si kaasee Oromoon irra keessatti akkanatti ol si ilaalee akka waaqarraa dhufteefitti ati garuu gad darbitee miilanii irra jette uummata kana. Uummata kana irra jette. Lammaati immoo gowwoomsuu lafa kaa'e. Qabsoo sii miti kaffii dhiyaase. Qabsoo qeerroo bilisummaa Oromootiin dhiiga ilmaan Oromootiin achi kan dhaabbatte malee ati qabsooffinne olola qabsoo kana singeenye kana jinni jaankaa kana lafa kaa'e obboleessu.
lafa kaayii dhugaa jirtuun gadi ba'i. Sabni si jaallataa saba kee wajjin ta'i. Qabsoo simmiiti qabdi qeerroo bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromooti kana siinsi ga'e gurbaa. Yoo addi bilisummaa Oromoo hin jiraanne hin jirtan isin. Masoo taataniitoo kanas baatanii tokko kanaaf beektu. Isaanuu kan isin qopheechanii adda bilisummaa Oromooti irratti isin qopheessanii kana beektu seenaa. Waan dhugaa beektanii dhugaa dhugaa isinitti himan. Of jajjuu dhugaa dhugaa isinitti himanii hin fiigdu keechaa harcaatan harcaatuwwan dhaabaa kana barbaachisu harcaatummaan. Nu ga'e harcaatummaan wal qabachuutu nurra jira malee wal cimsuutu nurra jira malee wanni olii gadi fiigne ta'uu walitti muudhan dhugaa walitti muu dhugaa walitti muudhan fuuldura walitti ba'uudha. Yaa warra abbaa komii immoo dhaaba adda bilisummaa keessaa warri baataniitu safuu fi kakuu cabsitanii. Namni irbuu cabsee deemaa faladhaa dhiiga qalaatii faladhaa obboleeyyan kun warri dhaaba keessaa baataniitu dhaaba bixxillee uumtanii harkaan biyyatti galtisuun hundi keessan dura faladhaa qalaatii faladhaa saba keessan keessa ta'atii faladhaa biyya keessan keessa seentanii galtanii jirtanii faladhaa obboleeyyan kan mataa nama fayyadacha beektuu dhuguman isiniin jedha nama fayyadacha gaarii miti irbuun hamtuudha kakuu wayyaa irbuun baay'ee baddaa kanaaf faladhaa yoo falattani gaarii ta'a. Ani kanuman jedhee irraa bu'aa yoo yaada kan qabaatu jiraate waa dubbachuu barbaade haa dhiyaatu. Dhiyaadhaa isinin dhiyeessa yoo feetan. Tolee. Yaa. Maaf kanuman jedhani marraa. Waanuma kanatu xiqqoo garaa kee keessa deddeemin ijoollee tanan mee hoo kan nagaan jedhee tan hoggaa darbee dubbadhee jira waan kana. Minilik akkam godhanii too gurbaa keenya galaafatee dubbadhee jira. Waanni sun waan ta'eefan waan san dhugaa wanni kun akkana kun argitaniiti jechuma kanas dhufe. Yaa. Kanuma qorichi xiqquma tuqaa. Yoo dhagaanii ergaa koona dabarsa ittiin nagaan naa bula nagaan naa oola horaa bulaa saba koo saban jaalladhu saba qulqulluu ayyaana ta'a.